Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa'a 48 keessatti hordoftoota 50,000 oliin dhabuudhaan yeroo ammaan tana uummanni Islaamaa tokkummaa isaadhaa kan mul'isaa jiru jechuudha. Egaa haaluma kanaan fuuldurallee nama nabiyyii keenya tuqee fi gocha fokkotaa jecha babbadaadhaan amantii teenya dubbate haala kanaan itti agarsiisuu qabna jechuudha. Yoonii Maanyaa yeroo ammaan tanaa search yoon fi gootan akkaawuntiin isaa guututti badee jira. Sababnis nabiyyii keenya jecha hin taaneen, sallallahu alaihi wasallam, jecha isa hin madaalleen itti dubbate, amantii teenyaan amantii ajjechaati jedhee jecha babbadaa amantii teenya dubbate. Saniifuu tokkummaa keenya itti agarsiisnee jirra. Allahu Akbar. Uummanni amantaa biraatis kan nu wajjin dhaabbattanii akka miidiyaarraa dhabamu gootan hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Haaluma kanaan tokkummaa keenya itti haifuu. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e.